Irratti. فليس مني. Rabbiin olaanee gartee ajalitti dabarse waa hunda jechuu kana osoo hin beeyne namtichaan du'e falaysa minnii narraa gartee waan taane. وفي رواية. وفي رواية لأحمد رواية أحمديف تاتي تكاني Inna awwala gartee jalqabni maa khalaqa Allaahu ta'aalaa jalqabni wanni Rabbiin olaane bu akkana gartee uumeeti alqalamu gartee qalama faqaala lahu isaan ni jedheeni uktub barreeysi fajaraa jechuudha duuba ni yaa'e fi tilka saa'a yeruma san keessatti yaa'e bimaa huwa kaa'inun Waan inni gartee tahaa ta'e hundaa'u yogguusumatti ni yaa'e. Ilaa yawmil qiyaamaa hanga gartee guyyaa qiyaamaatti waan tahaa ta'e. Wafii riwaayatiin gartee oduu takkaanni wafii riwaayatiin libnu wahabin qaala rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam. Ni jee jedheeni namtichi gartee amanaan ta'in bil qadari qadaran namtichi gaarii hamaa isaati namni itti amanaa hin tahini yaa boo gartee Rabbiin olaane gartee isa faaddisni meenaa odeessi gartee jedheeni bishee'in wa'ii wahii gartee dhageessee jirtu la'allallaah Rabbii olaane niin kajeela yudhibuu deemsisuuniin kajeela min qalbii qalbii tiyyarraa deemsisuuniin kajeela. Faqaala gartee ni jedhe loo anfaqta jechuudha osoo kannatteeki fakkii gartee gaara Uhud osoo kannatteeki gama gartee zahabaatiin osoo fakkii gaara Uhudillee kannatteeki yaaboo gartee Rabbiin olaane kasirraa qeebalu waan taane hattaa tu'mina bilqadari hamma gartee qadaratti gartee amantutti hamma gartee beeytutti jechuudha annamaa asaabaka wanni gartee Rabbiin si tuyxi jee azalitti sitti dabarse lam yakun hin taane jechuu amma beeytullee ukhdi'aka kasi bira kuttu hin taane jechuu amma beeytutti wamaa akhdaaka wanni gartee Rabbiin azalitti sin tuyxu je'ee dabarse lam yakun hin taane jechuu liyusiibaka Kasi tuqu waan taane jechuu amma beeytutti. Yaa boo gartee waloo mutta jechuudha osoo duuteehi. Alaa geyri haadhal mazkuuri waan amma jaame kana wallaaluu kan keetirratti. Lakunta takkaa beekuu dhabuu takkaa inkaaruu lakunta gartee taate minaalin naari warra ibiddaarraa taate. Qaala gartee ni jee faateytu Abdallah ibnu Masuudini. Abdallah ilma Masuuditti niin dhaqe. Wa Huzeyfata ibnul Yamaani Huzeyfaa ilma Yamaanitti niin dhaqe. Wa Zayd ibnu Saabitin Zayd ilma Saabititti niin dhaqe. Fakulluhum haddasuunii hundi isaaniitiitu naa odeessan bimithli dhaalika fakkaatuma kan annaa odeessan ani nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ergaa Rabbiirraa akkuma kanan naa odeessani. Hadiisun sahiihuni haadhaa hadiisun sahiihun kuni gartee hadiisa sahiiha rawaahu laakimu fi sahiihihi haakim odeessee jira jee sahiiha isaa keessatti. Hayya baabni kuni baabu maa jaa fi munkarii munkari alqadari fi munkirii alqadari Inkaaraa qadaraa keessa baaba waan dhufeetii jenneeti kana keessatti hadiisa Ubaadaa ilma Saamit ilma isaatiin akkana je'een ilma kiyya ati mi'aa iimaanaa hin agartu mi'aa iimaanaa hin agartu hattaa ta'alam hamma beeytu wanni si tuqe azalitti Rabbiin si barreessee waan dabarse jechu. Kuni guyyaa bultii 120 haadhaa abbaan wali ida'amanii gehanii namaa barreeffama ajaluhuu qaaxaroon isaa ee ammaasiis rizqiin isaa rizqiin isaatiis qaaxaroo guyyaa akkana du'aanis shaqiyyii takkaa sa'iida. Wanni guyyaa san katabamee dabare. Guyyaan kun galmee ta azali duraan dabarserraa isaa barreeffama jechuudha. Osoo bultii 120 hin geyin ammoo. Fi lawhil mahfuuz keeysa jira jechu. Lawhul mahfuuz keeysa jira. Halkan ramadaana fiihaa yufraqu kullu amrin hakiimiinoo jennaan baayyata amataati kun. Baayyata amataati. Hoggaa amanni gahe soomana halkan leeylatul qadrii waan amata kana dalagamu achirraa as fuudhanii. Hayya wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibaka wanni sin xuyxuu dabarse akka hadiisa wa'alam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uuka bishay'in aw yadurruuka lam yakun akkuma hadiisa sanuma kun lam yaquulu inna awwala maa khalaqa Allahu al-qalam jalqabni wanni Rabbiin uumee qalama. Warri nuura nabi Muhammadi je'u mawdu'a san nuura nabi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam warri je'u arshii bishaani qalama bishaan uumee bishaanirraa waa hunda uume bishaan uumee bishaanirraa waa hunda tolche akkasi kuni yey. Nama hundaa'uu dalagaa irra gartee kaa'e ka. Waa hundinuu dalaga qabanii mitiire. Nuun jee maal jee? Wal qalami wamaa yasxuruun jee. Qalamni qariibi wal qalamu yadullu alal ba'iidi. Qabdee Finfinnee yoo'au Ameerikaa yoo'au addunyaarra ergitu risaalaan dheeyte mana poostaa geessee oguu keeyse. Arrabni noo bakka baarzaafii san nama jiru salaamu aleykum yoon jeenaan dhage'u. Yoo katabdee ergite hoo qalamni kanaafi alladhii allama bilqalam sallallahu alaihi wasallam wama walaa takhuttuhu biyamiinika. Ni shakkanii je. Aliyyi irraa gaafatti umuhu rasuulallaahi kana haqi nurraa jarri jennaan Aliyyi nurraa haqi jennaan wallaahi isin haqu jeen. Wallaahi dechuma akka waraqaa jeen. Fuudhee haqee bismi kaliin. Maaliin kataba jee wanni Rabbiin dubbadhu jeen gaafattiis rahimummaa yogguu uumamte lafaa ol hin kaane maali maa ol kaate jennaan uumaan hamma qiyaamaan dhaabbatu jechuun hamma garriin afuufamtutti. Yaa bunayyaan dubbii kana ergaa Rabbii irraan dhagee kuullu mammaata alaa gayri haadaa faleysa minni namni osuunii fi gartee Alqadaru sirrullahi. Qalama isaan jee barra isin yaa'e qalamni yogguu suma bima hanga guyyaa qiyaamaatti taatee duu wannummaan gartee halkan naan hatta inni la asma'u sariikha al-aqlaam Yamhu Allaahu maa yashaa'u wa yuthbitu wa indahu ummul kitaab laa yus'alu ammaa yaf'al wa hum yus'aluun. Akkana laa. Harka dibicharra kaa'i jiin kalloo rifeensaa kaa. Rifeensa tokko waan harkisaa xuyxe amatatti haa lakkaawwatuu jiin. Ideef moo dhidaaneef? Dabarse eessaa jira kun? Dabarse jennee miree qalamni katabe eessaa jira yoo nuun jaanoore? Yaf'alu maa yasha Rabbiin waan fedhe dalagaa walaa yus'alu hum yus'aluuna ni gaafatamanii. Hadiini tokko laa yaruddul qadara illa du'aa ka jedhulleen gartee jira. Yey. Faman lam yu'min bil qadari khayri wa sharri araqahu Allahu bin naar. Khabara kun maanaa khabaraati isa gubee jechuu ibidda qadara gartee inkaaruurraa hin jiru gartee je'ee tanaan nafsee tiyya keessa na jira je'een. Huwa Abdalla ibn Feyruuz ad-Daylami wad-Daylami jechuun nisbatun ilaa jabali Daylam woo gartee min abnaa'il furus ilmaan warra faarisi inni mee waa naa odeeysi je'en tana dhinsitu la'allallaahu yudhihibuhu rabbii olaane niin kajeela deemsisuuhi min qalbii qadara inkaaruu waan na keessa dhufe kana faqaal law anfaqta misla uhudin dhahaba fakkii gaara uhud ziqee dhaqatte rabbi sirraan qeebalu yoo. Yahuudirra guddisee kanne ni qeebalaa jechu. Haadha huwa tamsiilu faqat. Maa ya'al waan beekun tamsiila isaa godhu. Dibicha, sagalee nama jalaan dubban, kawumaa naman fayyan, kawumaa naman goone dibicha kana si biran konaarri. Faateytu Abdallah ilma Masuuditti isaafuu hime. Hadiisun se'u rawaahu laakimu fi sahiihihi. Ayya. Ee. Ilmi barakaa Rabbi isinii haa kan. Ilmi barakaa Rabbi isinii haa kan. Ilmiin ilmi barakaa haa taatu. Ilmiin ilmi amalaa isinii haa taatu. Ilmi amalaa Rabbi isinii haa godhu. Du'aa'ii Rabbi nu haa qeebalu. Yaadaa muraada Rabbi nu haa guutu. Ee keessummoota ziyaaraa ammumaan tana walakkaa kana dhufan kanallee warra malaayikaan ziyaarte Rabbi isaan haa taasisu. Warra malaayikaan ziyaarte isaan haa taasisu. Ee ummanni kunis keessummoota isaan bakka irraa dhufan maqaan dhahu ammoo kaan Ustaaz Anasii takka ijoollee Harargee Lixaati isaan kuni biyya nuti itti qara'uu turre san. Sheeynimaa maqaa hin dhahu je'eenis gaafi taatee binu haa qeebalu. Kanaaf Ustaaz Anas mee taraa takka salaamtaa boruus walgahiitiitu gartee jira. Boruus waan qaraatii hin qabneef silaa mee darasaa tanaa nasiyaa waa dhaami gartee jennaani waan boruus qaraatii hin qabneef waan teessuun jirtuuf salaamtaa isiniin je'ee jecha lama mee isinitti haa dhaamu. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين الصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين وبعد أبا فرجالا أبا فرجالا علمي علماء الراهن دالو جرتنين Dhaaltuu anbiyaati ulamaa jechuun isiniis anbiyaa boru ni dhaaltanii jecha Rabbii guddaa biyya hambiftanii jecha nabii namaa dhaalchisuu jettanii haadha abbaa keessan biraa fagaattanii biyyan beeyne keessa olii gayyaatanii hirkattan nyaattanii dhabnaan calliftanii waan nyaattan waan dhabnee osuma qabdanii warri keessan mana kan addaar nyaatanii isaan biratti akka Kan hin beelawinii diiniif jecha bira haa deemtan lakkiftanii ilmin siif haa galtuu takkas hin dhibini qoma tee haa guuttu kitaaban laalini takkas hin dhibini fanniin hundummaanii abbaa fedhe jaalan abbaa fedhe jaalan abbaa fedhe jaalan. Baga wal agarree baga jiraattan baga jiraanne. Ka jiruu wal arkaa baga Rabbiin jiraachisee wal nu garsiise Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Sheekha keenya umrii isaanii Rabbi nuuf haa dheereysu. Umrii sheekha keenyaa Rabbi nuuf haa dheereysu. Isin warra ilmii isaanirraa barachaa jirtanillee barattoota faayidaa qabu Rabbi isin haa taasisu. Nama ilmiin bakka tanaa galu Rabbi isin haa taasisu. Nama isaan caalee bakka tanaa galu Rabbi isin haa taasisu. Nama ilmii tana dhaalee isaan caalee asii galu Rabbi isin haa taasisu. Dhaaltuu anbiyaa Rabbi isin haa taasisu. Ulamaa'ota amma lafa jiran kanarra warra ilmiin caalu Rabbi isin haa taasisu. Warra isaanii gadi hafuumi warra bira dabru Rabbi isin haa taasisu. Warra beekumsaan isaan bira dabru Rabbi isin haa taasisu. Akkasitti abbaan ilmoo yoo isa caalte jaalata. Tanii galuun isaaniifillee gammachuudha, isaaniifillee waan hedduu nama gammachiisuudha. Warra isaanirra caaluun isaan gammachiisu Rabbi isin haa taasisu. Sammuu teessan Rabbi isin haa bal'isu. Qoma teessan Rabbi isin haa bal'isu. Nimoo Abdulatiif irraa eegalla hoggaannu Shee Abdulatiif Shee Usmaan na dura ziyaaraa natti deebi'aa nuun jennaan isaan bira dabarree as dhufne. Za'a boodallee Shee Muusaa bira deemuudhaaf deemna. Saniif inshaa Allah dheereessee hedduu wanni hin jiru jirtu. Yoo dhaamsaa nuti isinirra yoo barbaanne malee wanni isinii dhaamnu hin jirtu. Namni kitaaba keessa jiru ka guyyaa irraa qaala Allahu fi qaala Rasuulullahi jiru isini. Namni dhaamsa namaa dhaamu ka dhaamsa irra barbaadan ka du'aa illee irra barbaadan yoo jiraate isini. Namni Rabbiin kabajee kabajaadhaaf maleekaan goblaa lafa keessee fi goblaa maleekaa gubbaa deemu isini. Nuti baajaajii yaa dhufne. Hoggaa baajaajirraa gabbuunullee lafuma yaa bakka tan ol seenne. Isin ammoo feetan yaabbiin deemaa, feetan lafa deemaa, namni goblaa maleekaan lafa keeysuu isin jechu kabajaarraa. Jaalala waan isin itti jirtanii irraa ka Rabbiin goblaa maleekaa lafa keeyseef isin malee hin jiru. Nama Rabbiin kabajaa dila kana kanneefiitu yoo du'aa illee namaa godhe du'aan isaa namaa qeebalamti. Dhaamsallee yoo namaa dhaame dhaamsi isaa akkaan qalbii namaa qabata. Kanaaf wanni isin dhaammannu du'aayis isinummaan nuu godhaa isiniin jenna. Dhaamsallee nuti keeysanuma isinirraa eegganna malee wanti baay'ifnee isinii dhaamnu hin jirtu. Ammoo waan qabdan tana, waan Rabbiin isinii kanne tana, warra firra beeku Rabbi isin haa taasisu. Warra tanarra Rabbii fi galatoonfatee ta biraa dabalatu Rabbi isin haa taasisu. Warra gartee bakka tanaa cehee bahee xiqqaatuu miti, warra diin Rabbii keessa jiraachuudhaan guddina goonfatu Rabbi isin haa taasisu. Ni'imaan hoggaa qaban hin beekamtu, eega dhaban beekamti. Warra osoo qabuu firra beekee shakkaru Rabbi isin haa taasisu. Warra yoo rakkoon mudattes irra sabbaru Rabbi isin haa taasisu. Waa hundaafuu ilmiin rahaadhaan hin arkamtu, cinqamuu barbaachisa, dhukkaa'uu, cittaa'uu barbaachisa. Arra rakkoon akka kalee jiraachuu baattus hanga jirtun rakkatan malee wayitti hin ba'ani. Rakkoo fi cinqii dhuftu hundaafuu warra harkan kanine Rabbi isin haa taasisu. Ammoo rakkoo fi cinqii womatee Rabbi isin irraa haa fageessu. Warra qananuma keessa baratee barsiisu Rabbi isin haa taasisu. Isin hunda warra karatti hafuumi warra galma ga'u Rabbi isin haa godhu. Warra majlisa dhaabee akka arra sheeyni taa'u kanatti namni irra wali qabamu Rabbi isin haa taasisu. Warra biyyaaf ifaa ta'ee addunyaa ibsu Rabbi isin haa taasisu. Warra addunyaan guutuun itti haajamtu Rabbi isin haa taasisu. Warra samiitii fi warra lafaa birattis kabajaa argatu Rabbi isin haa taasisu. Jabaadhaa, qaraatin nuu jabaadhaa, hin laaffatinaa, if duuban deeminaa. Yeroo teeysan qorqodattanii, wanni qaaliin Rabbiin isinii kanne yeroodha. Yeroo teeysaniif fayyadamtanii tilifoona laaquu fi wantoota akkas akkasiitiin dabarsuu osoo hin taane, yeroo itti gootanii waa hundaahuu yeroo isii kabajjanii fi kitaabni irra dhaqatan malee, dubbisan malee, waan irra waan sheekharraa qara'an yoo qu'atan malee, waan qu'atan san ammallee gad deebi'anii nama ifii gadi irra yoo qu'atan malee namaaf hin galu. Marartu wala madriidha taate yookaan akka akkas hin taane, jabaattanii kitaaba waliifis akka qabdan, bakka galtanittis akka waliin taatanii gaafii wal gaafachaa, ta isin dhibde sheekha gaafachaa, ta beeytan waliin qu'achaa gara fuulduraatti akka deemtan, nama isinii gadii barsiisaa akka deemtan kanaan cimsee isinit dhaammadha. Wanni ilmiidhaan arkatan sodaa Rahmaanii, Rabbii keeyan sodaachaa, isa kadhachaa, isa abdachaa sochii teeysan, tattaaffii teeysan gara fuulduraatti akka gootaniin isiniin ja'a. Galatoomaa, ulfaadhaa, kana caalaa isinirra hin turu. Nama bakka ga'u Rabbiin isin haa godhuun isiniin ja'a. Sheekha kiyyattiin deebisaa, gama kiyyaan fixadhe. Assalaamu alaikum warahmatullah. Du'a isaan kadhataniis Rabbi nu haa qeebalu. Dhaamsa xiqqaa isaan dhaamanillee ka bakka gihu Rabbi isinii haa godhu. Isaanillee warra malaayikaan ziyaarte Rabbi isaan haa godhu. Eega xiqqaattuu ziyaaraan ziyaadaadha. Ummanni keenya akkas jedhanii warri jarattiin. Malaayikaan obboleessa Rabbii jedhanii yogguunii fi gartee nama ziyaaran maal fakkaataa? Akkuma isinuu beeytan san ta'a, inshaa Allah. Malaayikaan isaan haa ziyaartu. Khayrii hunda walitti Rabbi nu haa qabu. Yaadaa muraada Rabbi nu haa guutu. Inshaa Allah, jabaadhaa, jabaadhaa, ilmoo abbaa caaltu jedhanii du'aa isinii godhan, abbaa keessan caalaahii isiniin jedhan. Wanni abbaa caaluu ge'u takkallee hin jirtu. Abbaa dhaaluurra, abbaa dhaanuurra abbaa caaluu wayya. Ilmaan sadeenuma abbaa dhaanu jechuun ka hanguma abbaarraa fuudhee balleessu jechu. Ka abbaa dhaalu jechuun ka hanguma inni gartee qabu san irraa fuudhe jechu, qabeenya ka tirfii hin goone ilmi isaa ta'u. Ka caalu jechuun isa bira gartee ka dabre gartee jechu, isa bira gartee muwaadaraa ka usuulaarraa eegalamee hangarraa gubbaatti bakkattii kanatti argamtanii du'aa'ii ummata Filistiiniifis akkuma dheengadda Quraanaan kadhachaa ooltanitti du'aa'iis ni kadhanna. Keessatti xiqqaarraa eegalamee bakkattii tan ol ka'ee namni daawaa akkuma keenya sanitti tartiibaan gartee godhamu.